Maal argatte? Torbaan guutuu maal argatte? Jalaaliyaa. Si gaafata haaraa. Innaa achi keessa na gaafadhu. Ishi achi keessa si gaafadha. Yaa miidiyaaf nama haaroon teessa. Ati moo akkas si fakkaata. Bareeda. Amanuma kanaa itti fufi. Lakka as jira manni. As taa'e. Achi ilaalee haasayyaa yoo as ilaalu rabbii kiyyoo. Maasha Allah isin jiraatanii. Anta maal ta'e cunqurfame? Makuu shakkara amaanan teen. Maal maal godheen cunqurseen? Kiiloo wayii amaanaa sitti kennanii ida'anii maxxananii Maal isin maal waan amaana mara. rakkisan? Anta gabbate gubbaan keessan borcii hunda baase naa gabbatu keessa. Maal akkasi? Maal maal borcii haala baasaa? Gurbaan keenya qaraa borcii baqataa borcii baasee dhufna waan biraati. Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal. Jirra jirtuu nagaa keessanii fayyaadhaa bag nagaa taatanii bag nagaa jiraattanii bag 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 nagaa jiraattanii bag nagaa taatanii. Maashaallah tabaarakallah. Ibsishaa fi maakishaani miira keessa nu seensisanii. Wayyoo wayyoo wayyoo. Eshi nu jaarsa hin qabna warri jaarsa hin qabne hoo. Warri siingiliin hoo akkam haa ta'u. Warri siingiliin ara taa'u ara እናንተ ልጆች ታው አረ ታው ግፍ ይሆንባችኋል። Wallaahi maashaallah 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 tabaarakallah. Baay'ee namatti tolanii baay'ee nama gammachiisanii rabbiin waliin haa bulchu waliin haa tursiisu. Jaalalli isaanii jaalala fiixa baatu isaaniif haa godhu. Akkasitti kaa lukarra kaayyatee lukarra kaayyatee itti laayivii seene ee bada hiyyeessa jedhe ee bada hiyyeessi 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 jaartii hin qabnee fi jaarsa hin qabne rakkate nuun kaan addaan turrullee hin qabnaa itti gallaa warri hin qabne warri siingilii kana laalanii dhugaa hirribni isaan qaba I don't know ani hin beeku. Ani hin beeku, ani hin beeku. Nama miira keessa galchan ijoolleen kuni, ijoolleen kuni lakkisaa ta'a, lakkisaa ijoolleen nan lakkisaa wal qoruun gaarii miti. Isiniin jedha. Walaa maashaallah tabaarakallah. Namatti tolanii das nama jedhanii. Ka waan itti hasaastullee hin beeknu ka gurratti xiqqoo yoo jette itti hasaasti xiqqoo yoo jette itti hasaasti. Beektanii yeroo garii yeroo mushur Yeroo mushurrummaa kana fakkeenyaaf wanti dhooysallee hin dalayde waan ol baastee miidiyaa irratti dalayde namatti fakkaata. Yani baqa keessi namaa ni sodaata. Tarii isilleen akkas taatee ta'a hin beekamu. Injiraami yeroo mushurraa kana bakka waan nama sodaachisu wayiitu jira. Waan haalan haalan nama sodaachisu wayiitu jira. Maaliif jennaanini maaliif jennaanini waan bakka dhooysan dalayde wayii waanuma bakka as baatee fi lafiititti dalayde fakkaata. Nama sodaachisa jechaadha. Yeroo singilii tana yeroo mushurrummaa irra jiran tana Walaahi haalan nama sodaachisa. Inshaallah kaa maakii fi ibsishaa kenna. Rabbiin rahmata isinii haa godhu jenna kaa waan biraa maal isiniin jenna. Garaa nama nyaattu. Inshaallah inshaallah. Rabbiin nama waliin bulee nama waliin horee bakka guddaa ga'u rabbiin isin haa godhu. Jabaadhaa. Inshaallah nama dafee ilmoo argatee ilmoo ofiitiin itti gammadu rabbiin isin haa godhu. Kana garuu warra dafee ilmaan argatu taatu fakkaattu hin fakkaattanii. Suutumallee taatu kan rabbiin ilmaa ilmoo teessan isin haa agarsiisu gammachuu teessan isin haa agarsiisu. Ilmi namaa gammachuun tokkoffaani ka gaafa heeruman yookaan gaafa fuudhanii gammachuun lammaffaan gaafa ilmoo argatanii ittiin isin haa ga'uu isiniin jenna. Dhiisachi kan ittiin isin haa ga'u isiniin jenna maashaallah jabaadhaa kaa bareeda bareeda jirtu bareeda jirtu garuu hinaaffan nama carrassanii mee amma isin maal yaaddaniiti singil singilii akka haadha faaxee tana amma miira keessa galchitanii haadha faaxee akka qayyattu gootan miira hamaa keessa galchitanii Haadha faaxee qayyachisiiftan jecha kuni gaarii miti hara taa'uu lijoch lijoch hara taa'uu haati faaxee sababa keessanii jecha deemtee qayyatte malee silaa hin qayyattu ture laal akkasii nama akka faatiyaa kana Nama akka haadha faaxee kana, nama akka kuulanii jara kana yani galas kuullee maali maalii jedhan kana, warra singilii ka homaa hin qabne kana rahmata rabbii malee isaan miira keessa galchisan. እኛሱ እንኳን አለን አለን ላይ ላሌለው ላይ ላሌለው ሲንግሎቹ rabbi rahmata isinii haa godhu, rabbi rahmata isinii haa godhu. Akkasii maashaallah tabaarakallaa. Mucaa kenna amaanaa balleessite jedhaniini, maal amaanaa balleesse, furdise jettiini. Ka kana bira tare mootu, ka kana bira tare mootu furdate jettiin. Mucaan maal furdata? Hunoo luka isaatirra teetti, mucaa lukaayyuu hadoochite. Ayii ayii ayi maakishaa, ayi shugguxii. Garuu maashaallah, ani maakii akkasitti isiin hubanne. Maaliif jennaan, akka namni irraa haasa'u baay'ee waan ta'eef kashlabbe mo'isiise. Walaahi baay'ee si dinqisiifadhe. Maashaallah tabaarakallaa, nama qaanfatuudha, nin qaanfatti. Waan dubbattu keessatti laalaa sodaataa dubbatti. Walaahi ani maadre garramachin yani maakii akkanatti isiin hubanne. Ani akka ijoollee kaa TikTokii jala oolee guyyaa guutuu isii argaan oolu kan beeku yooma ijoolleen YouTubeii fi Facebook irratti isii fidanii. ግን nama akkanaatti isiin madaalle. Baqa ijoollee kashlabbee wayiin jirti mire, ka ija bobaaste, baqa ka homaan saalfanne wayi akkas isiisee. Garuu yoo ilaalan maakiin maashaallah nama saalfatuudha. Saalfachuu keessallee nama sirriitti qaanfatuudha. Oo maashaallah jennee ni jira kaa. Maashaallah maashaallah, maakisha ከማፈርሽ ደስቲ ወላሂ ማፈር ብቻ ነው እንዴ? Namatti tolti iyyuu እና akkasii wallaahi maashaallah irraa jedhe. Maashaallah tabaarakallah. Ijoollee wallaahi homa fedhes haa ta'u, Oromoon tuni haguma feetellee haa taatu, aadaa fi safuu ofii gadi hin dhiyeessu. Haguma feete bakka beekamtii haa argattu, beekamtii haa qabaattu, nama beekamtii qabu, nama ba'anii bakka nama wanni qabu, namni beekamtii qabullee taate yaani bakka an jiraa mire, akkam jedhee isinitti haa himu. Subhaanallah. An akkana siin seene, bakka waan uf qollaatee akka tokko godhattu sii se'e. Garuu isiin akkam, fakkeenyaaf sudunaa moo sudumaa jedhanii sanii namitti reediin fuudhe san maraattee maraattee akka yeroo isii fuudhe san akkas miti ilaala. Homa fedhes taatu, amma garaagarummaa Oromoo fi lammii biraa mee ilaala wallaahi. Amma suni akka malee taate, suni Oromoo mitiyyodha. Innaa tana mee ilaala, amma fakkeenyaaf nin qaanfatti. Wallaahi yoo liivii irratti as baatu, yoo inni si ilaalu, as ilaalin achi ilaali jettiin, nin qaanfatti. Sagalee ol kaaftee taasa'u nin qaanfatti, gurratti hasaasti. Yaani wallaahi osoo haguma fedhe ta'ee, ijoolleen Oromoo maashaallah irraa jedhe, yaani namatti tolan. Amma osoo san sudunaa moo sudumaa san taateen argitanii mee akka godhattu gaafa san jaarsuma namaa fudhattee sanu ka singiliin ta'ini akkasii. Wallaahi ijoollee kana maashaallah tabaarakalla, rabbiin isaan haa milkeessu. Akkuma isaan karaa halaalatiin isaan walitti dhufanii, rabbiin jiruu isaanii bareechee, jiruu halaala, jiruu khayr irratti ijaarramte rabbiin isaanii haa godhu. Ana garuu baay'ee natti tolanii, baay'ee dasna jedhanii. Yaani namni kamuu haa ta'u, viidiyoo isaanii gadhiifate taananiini tokkoffaa irratti namni fiigee ilaalu ana. Ana jechaadha. Mee har'a maaltu jira, maaltu dhufee, maal hojjetanii, maal hojjetanii, maaltu jira, mee wanti haarofti jedhee fiigeetuma isaan laala ka'anillee. Bakka dalagaa kiyya na harkaa fixan, dalagaa yaani dalagaa natti dhiisuu didan. Ay ijoollee kana. ለማንኛውም ማሻላ ብያችኋለሁ። Sargii noo hin jirusi, yoom sargii godhatu jedhan? Ijoolleen kun moo sargii hin barbaadan jette bar maakiin. Sargii jedhanii birri kana fixanii, birri kaan fixanii hin jaaladhu jette. Goobaziidha, qusattuudha, laala, qusattuu duniyaati, beeytuudha. Birri sargitti baasu san waan biraatti hin godhu jette. Namni maruu nyaatee addaan gala jette, nyaatee addaan gala, maal naa godha jette. Wallaahi dhugaa jette. ይቅርብሽ እናቴ፣ ይቅርብሽ ይቅርብሽ። Garuu nu cidhan jaalanna. Sisittaafu giifti kiyya, maal sii godha dhugaa jette, maal sii godha birrii balleessuu malee, namni nyaatee addaan galuu malee, mee maaluma sii godhan? ልክ ነሽ እህቴ፣ ልክ ነሽ። አታድርጊ ሰርግ፣ ግን እኛ እናደርጋለን። እኔ አሁን ከዚህ ገብቼ እልል ያለ ሰርግ ደግሼ አገባለሁ። Akkasanii, wallaahi, maashaallah jedhee, garuu hinaaffan.